Sababaa dhugaa dubbatuuf wareegama kafaluun kee ni mala. Dhugaan ati har'a irra cichite tun wareegama si kafalchiisuun ni mala. Ammoo booddeen siidhaa bareedduudha. Aaqibaan sii bareedduudha. Innal birra wa innal birra, toltuun ammoo, yahdi ilal janna, jannata nama qajeelchiti. Laalamma, dhugaa dubbatuun karaa toltuu si qajeelchiti. Toltuun yoo gama jannataa si qajeelchiti. Wamaa yazaalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa, namni tokko dhugaa dubbatu irraa hin deemu, dhugaa hamilu irraa ammas haga dandahutti dhugaa irratti tiifata. Yoo dogoggoraan harka taate malee hin sobu abadan. Dhuga irratti tiifata. Hattaa yuktaba indallaahi siddiiqan, oduma deemu oduma deemu darajaa sadarkaa takka siddiiq ta je'amtu Rabbi biratti sadarkaa san keessa galmoyfama. Ganaa isaa fi kijibni samii fi dachii taate. Sadarkaa san keessa galmeeffa. Sadarkaa Abii Bakri faan argatan san, Abu Bakri Siddiiq jedhanii san garte, darajaa Siddiiq san argatan. Wa iyyaakum wal kadhiba, yaa sahaabaa kiyya, hadaraa kijibarraa fagaadhaa, yaa ummata kiyya, kijibarraa fagaadhaa. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujuur, kijibni gama jallinaan nama qajeelcha. Wa innal fujuura, jallinni, yahdi ila an-naari, ibiddan nama geessa. Laala, karaan kijibaa karaa ibiddaati. Booddee isaa eessa si galcha? Ibidda si galcha. Kijibni karaa jallinaa sii bana. Amma si galee? Sobni karaa jallinaa sii bana. Karaan jallinaa yoo karaa ibiddaa sii bana jechuudha. Wamaa yazaalu rajulu yakzibu, nam tokko kijibu irraa hin deemu, shawwaduu, kijibuu, wayataharra alkaziba, kijiba hamilaa, kijiba saganteessaa, kijiba kijibni keezii ta'ee katabamee bara. Miskiina wallahi. Keezii kijiba takkaa warra katabe gartee warra keezii kijibaa katabe. Miskiina wallahi. Mee wanni afaaniin kijibanuu jabduudha, ta barreessa yoo kijibni barraawe yoo. Akkamitti tawba ta'uu barruun isa achuma jirti. Keezii ta'ee warra keezii kijibaa barreessu kan namni bira deemee barreessifatu. Agartee warra akkasii takkaa dhageessee immoo. Amma gandallee ni mo'anii keeziin kijiba akka katabamaa jirtu beeki, ati namni kijiba keessa dabree keezii uuma kijiba. Kan kanaami jalarraa kaasee miilan dhaabee oofatu. Dhaabee miilatti godhee, gurratti godhee, ijatti godhee oofa, kijibni illee walii namaa beeku. Kijibaan mana murtii fuula dura dhaabbatee jaartii tiyya hiikee jeen. Ammoo gandatti oguu gad deebi'e harka wal qabatanii deeman. As dhaabbadhee hiikee jee immoo. Laali ati shari'aa wakkatti badde, ati keezii kijiba biroo dhiisi, shari'aa akka taate laali ati. Namoota hedduu waan kana dhaggeeffatu qalbii isaan booressu jechuuf malee waa hedduun si himuu danda'an. Waa hedduun si himuu danda'an. Keezii sobaa hedduun si himuu danda'an. Ni beekan jam'aanni hoogganaan amma akkana jee. Ni beeka. Ni beeka abbaan. Ni beeka. Meeqaa jira ni beekan. As keessa illee ni jira namni. Ni beeka namni. Barreessaa keezii sobaa hunda wajji haasa'ee wajji taa'ee, sheekh akkuma goona rabbii jee akkuma goona dalaynee dabarre karoo garaabe maal malli keenya jedhaniituma fala ta'u barra keenye fedhaan gara rabbii kasii deebite dabarte galaanni haa fuudhu. Kijibni ni asheetee bilchaatee beeka. Bilchaatee firii baasa. Inuu eenyu irra ajaa'iban? Nama kijiba san moromu namni irra ajaa'ibaa'u. Amma ati irra ajaa'ibama. Boodaan isaan kijibin haa hojjetu. Siitu irra ajaa'iba malee namtichi kijibeen ajaa'ibamuu beeku. Kijibni karaan isaa karaa kami? Karaa jallinaati. Jallina karaan isaa karaa kami? Karaa kami jallinni? Karaa ibiddaati. Wamaa yazaalu rajulu yakzibu, nam tokko oduma kijibu oduu kijibu, hattaa yuktaba inda Allaahi kazzaaban, Rabbi biratti kijibaa jedhamee galmeeffama. Galmee warra kijibaa keessa. Ganaa kijiba san dhiisuun dubbii jabduudha. Sadarkaa bilchoo gubbaa ka'e. Kijibni isaa asheete jechuudha. Kijibuma san ganaa irrumaa deebi'uunu umrii feeti. Duruu Rabbi biratti galmee warra kijibdootaa keessatti galmeeffame. Galmee kijibdootaa galanni isii Rabbi biratti galata ulfaataadha. Jazaa ulfaataadha. Isinii galee amma kun amala keenya ta'uu qaba. Haga danda'ametti. Haga danda'ametti hin sobin, dhugumarra jiraadhu insha Allah. Dhugaan agabuu naman bulchitu abadan. Sobni naman horsiisu abadan. Sobni naman guddisu abadan. Dhugaadhaan guddata namni. Dhugaadhaan jiraata, dhugaaf jiraatallee ilmi namaa. Namni kijibee jechan kijibin, namni sobee jechan sobin dur. Naman fakkaatin. Diin kee fakkaadhu, uf fakkaadhu. بل يوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم خطابه للمسلمين قائلا لهم، نبي عليه الصلاة والسلام. Lallabsiisaa gara ummata isaa labsii deebisee akkana jeen. Idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakumul janna. Waa jaha uf naa qabaa jannatan uf isinii qabaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahuma jaha lubbuu teessanirraa waa jaha uf naa qabaa jannata immoo wabiin keessan anaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, wahuma jaha moo? Ee, wahuma jaha. Wahuma jahan isinirraa fedha. Jahan tana yoo uf naa qabdanii ulaagaa jahan tana naa guuttan jannata akka isin argattan wabiin keessan ana jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa xiqqumaa mee amma jahan kun? Jahan kun waa xiqquma. Mee akka ta'uu deemtu ni laalla. Maaluma yaa ergamaa Rabbii? Maali jahan sun? Maali isiin? Usduquu idaa haddastum. Takka jaaga. Allah ya miskiina wallah. Takkittuma durattuu kufne yaa ergamaa Rabbii. Ta lamaaniifaa maal beekta? Hoggaa haasoytan dhugaa dubbadhaa jee. Ulaagaadhaa beeki gaa. Ulaagaa masfartii yoo isii guutte malee dabruu hin dandeenye jechuudha. Ni beektanii mee ulaagaa? Ulaagaadha amma tun. Maali ta duraa yaa ergamaa Rabbii? Usduquu idaa haddastum, wayta haasoytan dhugaa dubbadhaa. Mee hiikkaa biroo keessa hedduu babal'isuu illee hin qabu, akkanumatti hin deema anuma jala lakkaawaa jechuudha. Wayta haasoytan dhugaa dubbadhaa. Wa awfuu, guuta, idaa wa'adtum, wayta baaylama seentan baaylama hin furinaa, guuta. Meeqa? Lama. Wa adduu, galchaa, idaa atumintum, waan tokko irratti hoggaa amanamtan amaanaa san galchaa, amaanaa san geessaa, amaanaa san geggeessaa. Waan irratti amanamtan san, hujii takkaa si kennama, amanamtee amanummaan geggeessi. Amaanaa wahii harka si kennama, amaanaa san geessi. Haasawa wahii iccitiin amaanaa si kenname, iccitii san qabritti hin gali. Kanuma kanaafi akkana jechuu bar maanaa waa takka lamaafi bar. Hujii si kennamte amaanaadhaan geggeessi. Meeqa? Wahfazuu furuujakum, qaama saala keessanii haraam irraa eegaa. Meeqa? Zinaan godhinaa, sagaggaalummaan hojjetinaa. Afuriimi. Wagudduu absaarakum, ija teeysan gaqqabadhaa. Waan Rabbiin laaluu haraam isin irratti godhe hin laalinaa. Waan Rabbiin jibbuun ija teeysan hin laalinaa. Waan Rabbiin jibbuun. Wakuffuu eydiyakum, harka keessan sassaabbadhaa. Waan hin taanetti hin hiixatin, waan haqa si hin ta'initti harka hin hiixatin, haqa namatti harka hin hiixatin, jaartii namatti harka hin hiixatin, intala namatti harka hin hiixatin. Gara waggalaame nama gad deemuu fi kan ol deemu hunda harkatti hin hiixatin. Harka kee hamturraa dachaasi. Kheyriif malee harka kee hin hiixatin. Amma si galee ilaalam, kheyriif, waan duniyaa fi aakhira si fayyaduuf malee harka kee hin hiixatin. Dachaasi, sassaabi harka kee. Sassaabbadhu. Hin jedhanii? Sassaabbadhaa. Meeqa? Wama jahan kana naa guutaa jannata narra kaayaa jedhe. Isin keessaa namni waan jahan kana guutu yoo argame jannata numan shakkin wabii ta'ee jira Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, yoo ta duraa bira kunne ta lamaanii tanaan nu qaba. Yoo ta lamaanii tanallee ciniinnannee bira kunne ta sadaffaa tana. Yoo tanallee bira kunne ta afraffaa tana, mee akkamuma goona? Wahfazuu furuujakum aalama keessa jiru laali, ati akka keessa jiru. Mee keellaa tana akkamitti dabarra mee? Akkamuma bira kunne? Wagudduu absaarakum, mee ija tana akkam goona mee? Mee ijuma tana akkam abbaa isii goona ija tana? Mee akkamuma goona? Sobni waa hiikkaan qabu. Amma natti kijibuu feetanii amma? Way maraattan malee na kijibuu way yaaddanii qalbitu. Way yaaddanii yoo maraattan malee. Namni ana kijibuuf nama uf sobee. Mee akkam abbaa keenyaa goona? Zinaa guddaa sanillee irrumaa fagaatuun numa mala. Namni nama Rabbi rahmata isaa godhe, silaa ka Rabbi kuchiise, Rabbi isa haa dhaqqabu. Mee ija tana yoo akkam goona? Gurra kana akkam goona mee? Inshaa Allah gargaarsan Rabbi biraa jira duuba. Wayta ati gama tokko Rabbii waan tokko Rabbiif jecha dhiifte, Rabbiin iimaana bakka san bu'u sii kenna jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wanni kun waan joollee takka, waan zeeroo takka deebiti qalbii tee keessatti. Wannumti amma jabduu si fakkaatu kun zeeroo deebiti. Wa idhaa marruu billagwi marruu kiraama. Waan bocola bira hogga dhufan boonanii ka bira dabran jedhu. Wa ibaadu rahmaani alladhiina yamshuuna ala ardi hawnan wa idhaa khaaxabahumul jaahiluuna qaaluu salaama. Warra kanaatu wa idhaa marruu billagwi marruu kiraama. Waan fokkattuu argaa dhageessine, waan bocola hoggatti dhufan boonanii bira dabran jedhu. Li'annahu wanni sun isaan hin harkiftu.